Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Awwa dhagaye silaa isiin beekaate information irraa fagoodha. Filmii afaan Oromoo ka Islaamaa akka eebbifamuuf deemu quba qabdaa? Boo maal haasoyta? Filmii afaan Oromoo ka Islaamaa moo? Filmii afaan Oromoo Islaamaa takkaatuu dhaga'een beeku ani. Yoom eebbifama? Eessatti eebbifama? Bar ati information minaamination irraa fagoodha bar. Ee filmii afaan Oromoo ka Islaamaa kan mata dureen isaa carraa hojii jedhu kan Suheeb Sheekhamin Ibrootiin qophaawe guyyaa Alhadaa September 25 galma Saadharitti eebbisuu deemna. Guyyaa san kottaatii nu waliin eebbisaa isiniin jenna. Akkamiin dhuftu ati? Wow, nice. Kan dura achitti argamu ana, na amane. Ati qofti dhuftee maal nu goota dhandhaarraarraas nama biraatis nu afeeri kan dhageenye dhageessisi poostii keenyaas feesbuukaan share godhi kan dhageenye biraan gahi qophiin filima qofa eebisuu miti qophiin biraatis baay'eetu jira. Diraamaa, walaloo, nashiidaa, bocaalee adda addaa, dorgommii nyaataa, gargaarsa uummata keenya kan hongeef saaxilamaniif akkasumas sheekootaa fi manguddoota munashidoota hedduutu irratti hirmaata. Qophiin guyyaa sa'aa 8 zuhrii booda irraa jalqaba. Kanaafuu guyyaa san nurraan hafinaa isiniin jennaa atis dhaamsa kiyya kana nama biraan gahii nama nu afeeriin siin ja'a. Abshir abshir. Akka nagaa billaa aleek nama hundatti himi koottaa filima Suheeb Sheekhamin Hibrootiin qophaawe kan carraa hojii jedhu waliin eebisnaa nurraan hafinaa je'iitii nama hundatti himi. Ammas filima je'iin ummanni carraa hojii harkanne ja'anii siibii qabateen dhufini. Tamaam. Ammaaf nageetti walharkaan keenya Saar Alii Muslim kilabitti haa taatu. Gaafiin qaba. Dorgommiin nyaataa san naffeedha. Deem gaafii tana Abdee Shoo gaafadhu. Abdee naffeen ni jira.